Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Kabajamtoota hordoftoota jirra jirtuu, jirra jirtuu, nagaa keessanii, fayyumaa? Akkuma argitan meeshaa mana keessaa hunda isaa tokko tokkoon gatii isaa kan isinitti himnu ta'a. Viidiyoo kana hanga xumuraa ilaalaa, like godhaa, subscribe godhaa. Meeshaa mana keessaa xirra mixxinna kan jedhee qabdi jechuudha. Kan akkuma argitan kana fakkaata. Firiijiillee qabdi. Galee biddeenaa, toostoo asii ol isinii kaasna gaa. Ishi jalqaba irratti sufraa nyaataa kanaa wama sitti bareede jennaan kananii hojjedhee fi baay'ee tokko bareeda, maashaallah. Meetira 2 dheerinni isaa, garaan isaa meetira 1 jechuudha. As biratti algaa libsii meetira kaa'amsaa qabdi. Rooziidha, garuu kaameeraa koo bifa qayyare. Maashaallah, baay'ee tokko bareeda algaa libsiin. Kala ooma barbaadde naa godhe jettee yaadne, wanti isin filatte hin jiru, anumatu filannoo kootiin godhee fi innaas biratti maktafaa sadii birrii 1200, maanqorqoriyaa waduu leetirii 2f leetirii 3. Isin kun birrii 80, isin kun birrii 120. Isii kana mojoroofaa birrii 200, mastaaxabiyaa harkaa birrii 200, mankashkashaa birrii 300, sibiilee birrii 300, 200, 200, 200, kun 300 sadii wal fakkaata. Maxxarriyaa egaa akkuma isinitti dheengadda wayii sadan isaatu walitti bitamaa, nu tokko tokko isinii qoonnaa. Inni kun isa jiddu galeessa birrii 1000. Maxxarriyaa shaayii sooma garaagaraa daakus itti gingilfachuu dandeessu yoo bituu birrii 400. Siin kun maammassaa birrii 200, billaa tokko birrii 350. Yaa, as biratti billaasa kana qabdi sana gaa, yoo jarri kun akka ta'e ta'e naan itti binne malee calmenne. Kunoo maqasii kan qabu, mafaaqiyaa qaba. Isa kana isa waan xaasaa ishigii banu jechuudha. Kun beektu natti fakkaata biyya Arabaatti. Innaa kun immoo moroodaa la kan hunda qaba jechuudha. Mankashkachaa. Walumaa galatti kun akka kanatti birrii 6500. As biratti cilfaa lama qabdi, 350. Barraadii dhadhaa kun akkuma argitan barraadii dhadhaa birrii 400. Dhadhaa ala marqa marqattanii dhadhaan qorree itti gootanii ho'istanii itti naqattu jechuudha. Annaas biratti maxbashaa keddoo birrii 4500. Naa maxbashaa isiin kun isii qopheedha. Kaleessa tokko 4000n gadhiisnee turre, inni guddaadha. Isiin kun immoo qopheedha. Yeroo sana inni guddaan sun hin jiru, kanuma bitamee birrii 3500. Inni kun qopheedha yaannee makakkalanyaa. As biratti saanii qoloo 12n isaa birrii 750 jechuudha saanii qoloo. እና kuni kan asbeezaa itti nammuudha jechuun waanuma garaagaraa, garuu baay'ee tokko bicuudha. Isii kan asbeezaa xaasaa sana salgansaa birrii meeqa, 3300 jedhee ture miti dheengadda? Kaleessa immoo isii shanansii godhe. እና innitu bitamee fi wayyaa isii san qayyaraaf inshaallah malee kun baay'ee tokko bicuudha. Inni waa afur namaa fudhata. Isayyuu badaa waa amma kana fudhatu. Viidiyoo kana yeroo laalte uktii inshaallah kuna qayyaramuu fi miti Daraartu argitanii laa. Iddoo kana isiituma suuraa ergatteen naan bitame, garuu yeroo ilaalamu amma kana faayidaan isaa birrii isaa tolche 4500. Isarra isa 3500 salgan sana bitu wayyaa. As biratti kan kunoon beektu isaa kan shawaarii maal jedhama kun birrii innaa kun birrii 4500 gatiinsaa saman shaarii keessatti gaxxamamu. Innaa as biratti birciqoo አረንጓዴ fi warqaammaadhaan qabdi birrii 3000. Saanii shorbaas biratti birrii 2500. Innaa saanii waxii kana akka kanatti yeroo hundan argamu haa ta'u nama biraatiin qayyarree fi nama tokkotu. Argee qayyarannaan isiin kunis immoo badaa bareeddee, abbichi immoo sii sadii jaallateenaan akkasitti qayyarree fi birrii 1600, katooraa isa guddaa birrii 5000, kan kanaa gadiis immoo jira katooraan. As biratti buushii quality akkuma argitan birrii 4700 gatiinsaa qualitydha. Malaa buushiin kun buushii san 2200 argitan miti, isaan tokkoo miti. Hundayyuu akkuma ajaja namaatiin binna gaano. Innaas biratti siinii asaa nabaarii birrii 2800, siinii asaa nabaarii darzaniin tokko, siinii quality birrii 3800 maatiin taane. Maashaallah, tabaarakallah. Rakabootii birrii 4400, sufraa margaa kun birrii 1400. Kun akkuma argitanii rakabootii lama fudhata jechuudha, garuu laman kaa'amu. Kun walakkaa siqee material kana wajjin akkasitti faayilee qabata jechuudha. Bicuunsaas jira. Kun waanuma likkii ta'e, waanuma hin taa'edhame jechuudha kan bitame. Jabanaa xiqqaaf guddaa qabdi. Jabanaanni guddaan kun, maashaallah, tabaarakallah, kan iddiriiti. Kun 500, 900. Isiin bicuun kun birrii 500. Suphee jabanaan kun 500, 900. Rabba barakaa keessaa kaa'u, yeroo cabdu nama aarsiti jabanaan kuni. Innaa as biratti distii kana maajistikii jettee turte. Yeroo sanatti maajistikiin hin turre, kana bitamee fi maajistikii argitan miti, kanan kaleessa viidiyoo keessa galchee isa ture kan barbaadame. Anis kana hawweef isa ture, hin jiru ture, kana fuunee fi yeroo sanatti iddilaadha. እንግዲህ maal godhama garuu? Kunis baay'ee bareedaadha. Birrii 11,000 kun, inni sun birrii 22,000 gatii irratti. Garuu ani badaasa sana seenaamee fi hin ture, hin jiru egaa. Yeroo nu meeshaa isii binnutti kana dura bitamee, isin kaleessaa booda bitamee. Garuu kun egaa meeshaan danuu gatii teennaan dafee waliin ga'u meeshaanii akkasii. Kun 11,000 kunoo distiin kun. Saanii peermuzii naa saanii peermuzii kana yaa'u sadi sadi ta'ee ka'ee gurguddaa isaati birrii 6000. Maashinii juusii kanaa birrii 8000, baay'ee tokko quality bareedaadha jechuudha. Keessaa sii bicuu qabdi. As biratti zambiilii TV illee qabdi. Kun ittiin hima dhuma irratti gatiisa. Zambiilii isa kana irra hedduun keessa yeroo darbe qopheen deemaa jedhan viidiyoo koo keessatti argitanii, zambiilii kana irra hedduun keessa ajajataa jirtu jechuudha. Baganuu vlogii gaafasii isinii waraabeessaa akkamitti akka nama barbaachisu argitanii ajajataa jirtu. Yaa waan irraanfatamaa nan beeka, namni waa argeetuma yaadata. Birrii 2400, birrii 2600, yeroo sana 2500 nan biteen daballe. Qodaan garuu amma kana qannasaa jira, maashaallah, qaqannasaa jira qodaan jaba. Naas biratti maashinii juusii, maashinii shunkurtii birrii 4900, maashinii bunaa birrii 1500. Isii sana isa maashinii juusii ammaa keessallee jirti xiqqoon kan bunaa, garuu siinii kana qobaatti bitachuu wayya. Birrii kumaaf isiin kun birrii 1500. Boilerii isa bishaan ho'isuu birrii 4500. Peermuzii kana lamman walitti birrii 6000, leetira 2, leetira 1, tokko walakkaadha. Isiin kun qalalleettuu bakka yeroo mana keessatti nama walii maatii wajjin fayyadamanuu isa kana yeroo keessummaa namnidha godhama jechuudha. እንደዛ ነው። እና as biratti istoofii kana yoomi istoofii kana birrii 8500 jechuun koo 8500tti galeera. Amma istoofiin kunii in dabalaa hin qannasa. Kan isii garuu yeroo kan bitame, dursamee bitame birrii 11,000. Takhayyala, kun birrii 11,000, amma 8500, 9000f, amma 9000 waan akkasiiti jechuudha. Narra hedduun keessan gatiin qodaan dabalaa yookiin maal ta'a jettanii cinqamtu jechuudha. Innaa dura bitameef booda bitameef miti, yeroo tokkoon qannasaa, yeroo tokkoon dabalaa, gabaan biyya keenyaa olumaa gadiidha. Innaa mooluyaa kun ilaan dheerataa yoo harka tokkoon kaameeraa qabeen jiraa fi akkas wal keessaa ba'a. Mooluyaa kun, mooluyaa kana laa baay'ee tokko uddiidha. Yeroo kana ergatti gaasiinii kunoo qiyyaarii lama qabaa, birrii 4500. Mooluyaan kun as keessatti hin cuunfitu gaa, hin beektu gaasinuu gadeedhanii bishaan qoshaashaa harkaan miicuun barbaachisu, garuu akkuma gatii isaati. Naa bismillah, magriibni nutti azzaanamee. Akkasii masoobii, maashaallah, shuftuu akkasiin bareeddu. Daanteeliin illee himattee turte. Daanteeliin masoobii haphii yoo mantaane taanaan dhiisne. Inshaallah, amma qodaan siif fe'amutti yoo bareedaan dhufe hin binnaa. Fi daanteelii kunoo kan tirii qofa gooneef, kan tirii qofa jirti gaa bareedduu. Xiciinni siin jedhamtu nu biraa kana hin hojjetanu, maalan beekan gatiiwwan maalii fi qodaa bareedaan Jimmaan keessa badaa wanti hin argamnee fi baatiriin barbaadanii malee namatu waa widdiin bitu. Kana jedhee namnis waa bareechee hin hojjetu jechuudha. Laa, kun egaa isa keessaa bareedaan jira jedhamu. Tizaazii yoo hojjechiisne jedhame immoo ji'a 5 6tti yoo baasanii namatti fidan baroodha, mataa dhukkubsachuu caala. Akkas egaa, laa, kun egaa sii bareedaa jedhamtudha kun isiin kan. Inni akkanuma ta'e kan masoobii jira ture hin jiru numee. Akkasiisiin kun birrii 700 jechuudha, kun kan tiriiti. Kaasa lamaan dajaa birrii 700. Baaldiilee tirii 20 20 birrii 350 50. Innaa as biratti eelee kana, eeleen kan 9000 jira. Kan 11 immoo isa almuuniyeemii hin taane, kuni almuuniyeemiidha. Kan 11s bareedaadha, garuu inshaallah yeddu bor viidiyoo isaa isiniifan hin gadhiisaa. 11,000 inni kuni, birrii 13,000 almuuniyeemiirraan kan hojjetame jechuudha. Buleettiin kiyya kun qodaa quality qodaan ammisaa bareedaa naaf haa ta'u jennaan kana binneef jechuudha. Eelee baay'ee tokko bareedaa ta'e, originaliidha. Birrii 13,000 jechuudha eeleen kuni. Akkuma argitan kan qinnaashiinis jira, garuu gaanii hin beektu, qodaa qinnaashii takka isiniin bitu. Binnaan qodaadhuma bareedaa bitachuu wayya. Wallalaa na roottoo as biratti, roottoo kana, roottoo biyya alaati. Akkuma argitan zayitiidhaan dhufa jechuudha. Roottoon kun roottoo isa biyya alaati, isa biyya keessaa miti. Keddoollee qaba. Qulfii qaba jechuudha. Hin beektu baasinuu uffata kaargootti hin galfattu. Roottoo kana anis tokko fidadheen jira. Qodaa bareedaadha roottoon kuni. Aduun maali waa hin miidhu jechuudha. Annaa roottoo kana dheengadda viidiyoo danuu wayii waraabee isaami jechi. Annaa kuni birrii 5500 jechuudha. Mucaa tokko birrii 6000 bitamee hin qannase egaa. Qodaan olii gadiidha akkuma beektan. Wanta hafe jira, bismillah. Innaa firiijiidha as biratti. Innaa as biratti kunoo firiijii Orbiit, maashaallah tabaarakallah, firiijii originalii jedhamu LG taansee firiijiin kana jechuudha. Innaa utuun kanatti hin baasin hin harkisa, bismillah. Rakkoon isaa immoo qulfi harkoo hin qabu. Kunoo asiin bantaa, asiin banatta bakka. Bismillah. Firiijii kana kan kooti sammuma kanaati. Zamaan yaannee yeroo sana birrii 12,000 nan bite. Kanuma bakka. Akkuma argitan leetirii moo moodeelii jedhama, 320dha kuni. 325. Kun akkuma argitan kun kootuma bakka firiijitti baay'ee tokko bareedaadha. Kun hin guddate iyyuu biyya Itoophiyaatti maaltu keessa kaa'ama laan koo tola rabbii taara maqaadha. Garuu nama fayyada. Garuu siin bicuun bareedaa bareedduudhaan geessi. Sii bicuu dheengadda wayaan 43,000 dheen gadhiisnee, 53,000 dhee gadhiise wahii baay'ee tokko bareedduudha, garuu hin jirtu sii waan nama dhibu. Isiin isinii bituu barbaade iyyuu irra hedduun keessan ajajataa jirtu firiijii. Waan hin taane bituurra immoo isuma kana bituu wayya dheetan kana isinii bitaara. Kana dheengadda sanii sadi walitti bite laa, guddaa sadii fi bicuu isii 53,000 bitee wayii wal biratti viidiyoon goonee isadha kun. Innaa 67,500n bitame jechuudha. Ammas akkasuma namoonni bitachuu barbaaddan. Innaa isii bicuttiin 53,000 sun likkeenyaa bareedduu turte, garuu hin jiru. Namni hanga hadhaan jiru jechuudha. Akkasii viidiyoon keenya hadhaa kana fakkaata. Hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti egaa rabbii keessa turaa, like godhaa. Gatii tokko tokkoon kun cinqamee isinitti hime, isin immoo like godhame, like gochuun isinaa.